Guyyaa har'aa eessa dhufne? Gandoo Raayyuu dhufne jirra. Obboleessi na bilbilee waan kanaaf prank na godhuuf deemana fakkaate hin beeku. Innis YouTube banachuu dhabu. Kootu mucoo fudhadhu naan jedhe, lakkoofsiitti na bilbilanis dhufe jechuudha. Viidiyoo duraatti irraa akkuma argitan hiriittiin isin humtee jirti. Rakkoo guddaa keessa akka jirtuu fi maatiin ayyamee akka obboleessi dide. Akkasi. Kanaaf waan uumamu wajjinuu kan laallu ta'e jechuudha. Yoo argitanii qophooftanii miti. Yoo lolalleef kan dhufu taate fiigintiif qophaa'e. Du'alleef, Yoo waan biraa illee taate yookaan fiinaa. Qophiidhaan. Garuu mucoo kootti fudhee osoo ni kaan hidhin ta'e asumatti cidha nu gochuuf deema ta'e hin beeku. Waan nu amanillee hin beekne. Yoo dhima eenaa jechuudha, waan ta'an wajjinuu kan laallu ta'a. Eegu jirra jechuudha. Wayi prank nurra dalagaan shakkeeyyu. Maaliif nama ta'e? Cidhumaatu si godhamaan akkanatti waamanii intala nama kennan argee hin beeku. Ewa. Akkuma barbaadde yoo nama rakkiste waanuma hundaayyuu hojiin ilaallu ta'a. Fudhu deemu yoo jedhe maal godhama? Fudhattee deemu. Ah, Ani sitti himee jira kaa isa miti bara si gorsee jiraan irra deddeebi'ee wanti kun sitti hafu kunoo sadarkaa kanarraan si Amma maal godhe sitti hafu maa akkana itti ammoo durallee dubbii kana si fide. Lakka akkas otoo hin taane. Sababbiin waan kan hundaatu si. Anaa gala bara ani isaaf immoo dhiifama gaafadheera maatii kana irra deddeebiidhaan jechuudha. Bakka ani አጥፍቻለሁኝ፣ እኔ ነኝ ያጠፋሁት፣ እኔ ነኝ ለ prank ብዬ ለዚህ ሰበቡ ሁላ እንትን አንተ ያበቃው። ነህ ለዚሁ ያው። አዎ አይ ነው አውቃለሁኝ እሱ። እና ስለዚህ መከራ ያለው ምናምን የምትለው ምንድን ነው እዚህ ጋር? አይ ስልህ በቃ በተደጋጋሚ ያን ብር specially ለወንድሟ የሆነ መላ ለዚህ ደረጃ አንበቃም ነበረ። እንግዲህ እናያለን ምን እንደሚፈጠር ዛሬ። Maaliif akka nu hin beeknu waan jedhu wajjinuu kan laallu ta'e jechuudha. ምንድን ነው? ሰምኛለሽ። ከዚህ በኋላ ራሴን አጠፋለሁ የሚባል ነገር መስማት አልፈልግም። እሺ? አለበለዚያ እኔ ራሴ ነኝ የማጠፋሽ። ተረጋጋ። እንደዚህ ዝም በል አንተ። አንተ ራሱ ትሰማኛለህ? ምንም አይነት ነገር መስማት አልፈልግም። አውሪውና ወደ ቤት ተመለሽ፣ በስርዓቱ እስከሚያልቅልሽ ድረስ ሰምተሻል? ተመለሽ፣ በጊዜ ወደ ቤት ተመለሽ። እኛ እኔ ደግሞ prank ሊያደርገኝ ነው ምንድን ነው እያልኩ ነበርኩ። ለጸብ ይመጣ ነበር መሰለኝ። ሰውዬው ከባድ ሰው ነው አላልኩም? ምን ወንድሟ እንዴት እንዳመጣት አይታ ተርፈሻል ግን እኛ እኮ ደግሞ ቪዲዮ የራሱ እየቀረጸ ነበር። ሌላ ጸብ ነው ምናምን ብለን እንትን ብለን ማለት ነው። ሌላ ነገር አለ ምናምን ብለን ወይ ለጸብ ይመጣ ነበር መሰለኝ። Maatii ufajjeesu uffanni isaa ufqalaa wanni jettuuf maali? Durallee maatiin hin dinne bara. Obboleewwan koo lamaan didanii inni immoo amma anaaf yaadee na eeyyamee jira. Kana caalaa maal barbaadda reessa jedhe. Amma jechuun maal isa eeyyame? ምንድን ነው የፈቀደልሽ? Jechuun bakka Sa'itoo inni heerumtanaan jiranii jiru. Sa'itoo bakka inni heerumtaanii naan jiranii isaan walii galiitoo jaarsummaa Maanguddoo. Maanguddoota argatu jedheera. Kanuma. Wanti dura jalqabame gidduutti wanti hin taane uumame, amma immoo bakka maanguddoota ergitee akka nikaan na hidhamu. Jedhani akka maatii walii galtanii xumurtanii? እርግጠኛ ነሽ? ቪዲዮ የሚቀረጽ ነበረ። ውድ ቤተሰቦቻችን እንግዲህ እስኪ ዞር በይና አንቺም ይዩሽ። አዩ በድጋሚ ራሷን ልታጠፋ ሞክራ ነበር። በጣም አዝኜ ነበረ እና መጣች። አልሐምዱሊላህ እንኳንም ተረፍሽ። አንቺ ኧረ ማስረዳት የምትችይው አንቺ ራስሽን በማጥፋት ነው እንዴ? እንዳታወሪም ዝም ለምን ዝም የምትይው? መፍትሄ እሺ ati dheengadda mucayyoo kiniinii akkasii liqimsaa turte, yaalii uf ajjechaa gooteef isiyyuu akka obboleettii teenarraa baradhu yaa gorsaa turte. Isii gorsaa turte, akkamitti itti deebitee waan akkanaati yaaltate? Ati amma of duralleef yoo ani fattis wajjin jiraanne yoo xiqqishuu rakkoo wayii uumamte uf ajjeesachuu maa deemta? Uma hundaafuu. Koo bara uummanni dhagayeera, wanta uummanni dhagayeedha. Ani si dhabuun barbaadu bakka. Malli maarree? Amma sin jeetti jaarsa maanguddoo argatu jedhaniiru, maanguddoo ergitoo ni kana hidhi. Yoo booda deebisanii yaada jijjiiranoo? Hin jijjiiran bakka, ammallee yaadni isaanii akkas yoo ta'e nan bada bakka. Na qabadhutu gati. Bilbiltu ture ati kan hunda kan mana keessa of cinqitee maatiillee cinqitu. Maatii maaliif cinqita? Bilbila narraa fuudhanii balbalallee natti qollafanii ture. Waan akkanaatirraa maaliif wanti hin jennetti? Wacuu dhiisti, ati yeroo hunda akkana murteessuun si fayyadu. Tamam bakka, akkuma isin jedhetti ani amma naan lola deebi'ee deemuu qaba. Hayyeen deebitan deebiin hin jenneeti. Jiran ammas maanguddoo. Hin jijjiiran, yoo jijjiiran illee akkuma isin jedhe bakka na futee badda. Maanguddoo haala kamiin argina amma? 600,000 maatiin kee 100,000 mallaqa san fedhan. Ati yeroo Fedhan feete. Isaan qarshicha hin fedhani, obboleewwan koo lamaantu hin feene ture. Qarshicha sargiif oolchuu, ani immoo akka waa laalamu nan godha bakka. Argitan hordoftoota daawwattoota keenyaa, akkuma ayyuun jettu obboleessi illee fidee jira. Murteen yaa'u kana hayyamanii fi jiranii. Homaa gochuu hin danda'amu, osoo hin nyaatiin balballi itti cufamee ture. Orga kalee orga yeroo viidiyoo sana argitaniin booda balballi itti cufateet haala saniin turte. Amma kalaas waan goonu hin qabnu, maanguddoo ergine waan maanguddoon jettu wajjinuu kan laalu ta'e jechuudha. Isilleen dirqama yeroo malee itteetiin nyaata nyaadhu jettee balballi cufamee of ajjechaa yaalii jira jirti. Ammas rakkoon biraa uumamurra anis duras hin dinne, maatiin isiitu didee ture jechuudha. Ballaquma kafaliin fuutu nan jedhani. Homaa gochuu hin danda'u, amma fedhii isiin guutaaf jechuudha. ወንድሟም ይዞ መጣ፣ ተንከባከባ ብሏል። እንግዲህ ያለውን ነገር ምንም ማድረግ አይቻልም። ሱመያም እንደምታየው ነው። እዚህ ላይ እንደምታየው ምን ላድርግሽ? ምንም ማድረግ አልችልም። ያው እች ልጅ ምግብ ሳበላ ከትላንትና ጀምሮ ቤት ዘግቶባት እያስቸገረች ስለነበረ አወጧትና በቃ ራሷን ከምታጠፋ ብለው በዚህ መልኩ አመጧት። ወንድሟ አምጧታል። ኢንሻአላህ ስምምነት ይኖራል። ቀጣዩን ደግሞ ሽማግሌ ልክና ምን ላይ እንደደረሰን ያለውን ነገር እናሳውቃቸዋለን ማለት ነው። እና ውድ ቤተሰቦቻችን፣ እንግዲህ ምን ማድረግ አልችልም። እኔ ፍላጎቷን ጠብቅላታለሁ ያለውን ነገር። አሁንም ራሴን እያለች ነው እሷ፣ እንደዛ ከምታረግ ብሩም ተከፍሎ እንትን እንዳይል ነው እሷ የምትለው። እኔ የምፈልገው ትዳሩን ነው፣ አንተ ማግባት ብቻ ነው ብላለች። ውሳኔው ይሄ ነው። ስለዚህ ምን ማድረግ አልችልም። የእሷንም ፍላጎት መጠበቅ አለብኝ። ሱመያ እንደምታየው ይሄንን ይመስላል። እንዲሁም ቤተሰቦቻችን እንደምታዩት ይሄንን ይመስላል። ምንም ማድረግ አይቻልም። እንግዲህ ፍላጎት ሽማግሌዎችን ልከን ደግሞ ቀጣይ ምን ላይ እንደደረሰን እናሳውቃቸዋለን። እና ከልብ እናመሰግናለን ስትከታተላችሁ። እሷም በቃ ተመለሽ አውሪውና ተመለሽ ተባለችው። በር ተዘግቶባት ስለነበረ ከኔ ጋርም ከተገናኘች ያው ራሷን ለማጥፋት ስለማትሞክር ነው። እና በቃ እሷም ከቆየችው ሌላ ጣጣ ነው። ትሂድ። ብትሄድ ነው የሚሻለው። ስለዚህ በቃ ትሂድ፣ ሂጂና ሌላውን ያለውን በሽማግሌ እንጨርሳለን። በስልክ እናወራለን። አሁን ስልክ ሰጥቶሻል አይደል? በቃ እሺ ሂጂ። ምንም ማድረግ አይቻልም። እሺ deemti wanti jedhiti። እና ውድ ቤተሰቦቻችን፣ በቃ እንትን እያለን ነው አልሽም እንዴም ነህ አዩ። ምን አይነት ፍቅር! በቃ ከባድ። ከነንተ ሂጂ በቃ አዩ፣ deemi አዩ። ሰይዶ፣ አደራሽን ግን ልናውላት ዛሬውኑ ላክ። ቶሎ ያየን ያርጋ ልካለሽ። ሰይዶ። በቃ ሂጂ። Sodaatota keenya, akkuma argitan turtiin keenya karraa kana fakkaata hanga.